jechuun mucaan bakka yaamsira sakkam jedheestiun bakka si jaaladhe minaaman haniyyan anjedha bargalgala maraa bakka garaana raasee bakka garaana raasee ay duba si illee garaa siraase akkasii duba ati lakkoofsa isaa eessa fidde silkii kiyya keessa baaste moo eessumaa fidde lakkoofsa isaa eessa fiddee dubbiste qoyate duuba ay ani lakkoofsa isaa beekta yeroo baay'ee loona biratti waliin haasoftanii mucaan immoo sagaleen isaa baay'ee namatti tola beekta. haya akkasitti aan lakkoofsa masitti himuu hin danda'u yeroo fi Hi guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan gaafa yaafisanii jirra jirtu isin jechaa rammoota yoo artisti shukkaaree pirankii godhuu edaa akka ajaa'ibaatti haga dhuma viidiyoo kiyyaatti na waliin jira. Viidiyoo like share gochuu hin dagatina. Pirankii ajaa'ibaati. Nanta saakkaa waan hin beeku haga dhumaatti walumaan turre alaallu isin jedha. Na wajjin turuu hin dagatina. Like gochuu hin dagatina. Viidiyoo share gochuu hin dagatina. Pranki yeroo jalqabaatii fi anuma wajjin tura gudi. Anuma beeku wanni kan keebaru. Waa isiin naan jettu walumaan laalla wanni jechuun hedduu jechuudha. Hello. Akkam jirta sanyee? nagaa keeti ani nagaa koo jira galataa rabbii sitti ajabee si bilbilee yeroo baay'ee namaan bilbiltu samaaliif? awwa dalagaa kan nu qabateeni haay bareedduuti yaara koo hin qabu duraa beektaa sitti ajabeeyyuu. hayee akkam ati bee jireenyi kee maal fakkaata? jaalallee keessa wajjaasaa hartamu akkam? nagaa koota alhamdulillah waliin haasaa jira. akkam samoona simatti haasaa? bareeda barsuma gaafachuufi beektaa duraan beektaa hin beeka ture. haya akkasitti sanumaaf siin jedhe. hayyaa namaa cabditti waa isaa na gaafattare silaa na gaafatteen beektu duraan. hin beektaa ani baay'ee si kabajaa garuu jechuun beektaa ani mucaa hin beeka duraan illee. hin beekaa? hin beeka jechuun hin beekama sitti himne malee hin beeka. maal jechuudhaani? Ay jechuun hin beekamsi hin jedhe bar maal jechuudha reema. hin beekaa? hin beekaa beeytee garuu immoo naa dawwala ture beeyta. eessa si dawwala silaa lakkoofsa kee hin qabu? maal inni sitti baaramu akka lakkoofsa kiyya hin qabne akkam beeytaati? Ani jechuun maal jechaa jirtan dee lakkoofsa kee hin qabu bar nagachii jirti jedhee na gaafachaa ture duraan. sirriidha hin dhabe ture garuu namarraa argate na fakkaati amma garuu lakkoofsa argadheera naanaasaa jira beeytee. Naanaasaa jira? naanaasaa jira jechuun ati naan gaafattu ture maal rakkisaa qaba jetteeti abbaan akka barbaade. hayyee duuba ganna wajjin haasaa jiraatte akkam jira jettee waan na gaafattare isumaan akkam jirta jettee hin gaafattu? jechuun beeytee inni jechuun beektaa natti haasaan yeroo baay'ee immoo akka goddanyaa tante ta'e ima beeka inni wallaaleetii miti beektaa. haya bakka jechuun yeroo baay'ee suuraa kiyyaaf keetillee waliin kaana suuraa waa wal biratun arguuf minaamin sanumaaf na dubbisee beeytee. hayyee akkasii yeroo baay'ee bakka situu yurra bareedaa minaamin naan jedha beeytaan immoo kolfeetum callisaan na beeyta miira marakii. si beeka si turra bareeda?
edas na jetta namni naan jedhaa ture beekta. Duuba odas jettee hoo bareeddamaa si gochuu daree? Akkamitti akkana naan jettaati jechuun namni tokko yaani waan itti irraa bareede isatu beekaan isuma jechuun ilaalcha isaa siimuu hin danda'u beekta. Jechuun gaaffii natti ta'e haanii bar gaaffii ati san beektu jedheetiin yaada lakkoofsa waliin qabdan jedheetiin yaada yeroo baay'ee nagaa waliin haasofna waliin turra naan jettee hin beektu ati sarara akkamitti naan jechuu dandeecha waa isaa akkamitti natti gadi taasi. Erga oomisha lakkoofsa walirraa fudhattanii waliin haasoftanii toonii sirra bareedasin jechuu qabe. Jechuun suuraa kiyyaa fi kan kee yeroo baay'ee waliin kaana suuraa waan ta'eef wal biraatti nu arga waan ta'eef kan namni beekta yaani giseen demokiraasiidha maraxatu inni si mirga qaba garuu si jaalatee akkas jechuutu xiqqoo natti qaanfatee malee anna qaanfachiise malee ani jechuun jaalalli haarawaa miti beekta. Akkasitti bakka yeroo baay'ee suuraa kiyyaaf kan kee kana faanatti ergee situ irra bareeda ምናምን naan jedha beekta dasna jetta ምናምን naan jedha. Duuba ati maal gochuu feetare amma? An jechuun simatti himaa jira waan biraa maal fedha maal jechuun har'a immoo gaaffii isa dhuman na gaafatee beekta. Maal si gaafate duuba? Jechuun maal jedhee sitti muree wanta nama gaafatamuu qabu hin beektaatu. Yaaddo saastuun barbaadu kan immoo ani wajjin nyaanna wajjin dhumne waan hunda waa hedduu wajjin dabarsine waan ta'eef waan jiru natti immoo qabda waan jiru immoo sitti immoo qabaa jechuudha. Alabalazaa dubbiin dhugamuu maalinni? Jechuun inni immoo akkasuma beektaani jechuun si jaaladha garuu wanta kana sitti mudatti ulfaata ture beekta qaata wajjin haasofna maqaata wajjin haasofna. Ishi atuuyyuu eegana wajjin nyaachaa dhugaatii deebitee na nyaatte haa ta'uuti hayi. Duuba waliin haasa'aa jirra kaleessuma galgalaa waliin haasa'aa turre maaliif kana naan hin jenne reeti maaf nan dhostu? Ani akkam jedhee sitti maree jechuun mircama innummaa naan murtee tokko murteessuuf beektee bakka edda akkas naan jennaan bakka gammachuullee natti dhagahamee tumaanii bakka waan godhu dhabe. Duuba maal jechaa jirta mircaa jettee duuba haadillee nuti jirtamoo? Jechuun isatu iyyuu yaani jechuun yaani carraa isa dhuma nada walee waan an jedhee beektaa sarmaaf bakka ani gammachuuf gadda saddaan walaaletu maanni bakka guyyaa dhumaati itti mareetu waan siyyuu libile. Duuba gaddas gammachuus hin qabuuti himiree. Jechuun yaani waan naan jedheetu hin beekta kaa jechuun dhiirti akka shamara takka hoo jaalatti maal jettiin jettee yaaddaati. Sin jaaladha sin jedhe mooyi maal sin jedhe ishirra bareeda naan jedhe jettee duuba maal sin jedhe sin jaaladha sin jedhe. Si jaaladha ምናምን hin bareedda ምናምን naan jedha beekta yeroo baay'ee bakka hin bareedda naan jedha beekta ani mootiyyuu sila maaliif jedheetu maan beekta ammoo ani mucaan beekta mucaan mootiyyuu baay'ee das nama jedha jechuudha mucaallee baay'ee das nama jedha baay'ee anillee jaaladheera mucaa jechuu. Ati jaalatte mucaa? Jechuun nama tokko nama jaalate tokko mucaan immoo bareeda hin beekta jechuudha akkamittiin jaalanne duuba. Atillee dhaqee jaaladhu bakka atis deemerraa eega atis na nyaattee na wajjin nyaattee na nyaachuu taate atis dhaqiitii jaaladhu innis yaa jaalatu silachuun irraa deema silachuu biloo kana booda nan argitan akkas taate dubbii namni osoo nama wajjin nyaatu nama nyaachuu ta'e anatu garaa keessatti anatu sitti of kennee anatu waa hedduu si wajjin dabarse deebitee akkana goota addunyaa kanarra dhiira dhabame haani maal ta'uu keeteeti. Jechuun beektaa amma inni waan inni naan jedhee sitti ma dhageeffadhu qaba maaf akkatti lolta silaati dhiirti baay'eetu jira akkamitti maaliif akkatti loltaati jechuun mucaan na jaaladhe bakka. Akkasin jedhin takkaffaa mucaan jaalala dhugaan qabaaf jaaladheen jira abdiin qabaaf wajjin jiraadha jedhee deebitee ati hiriyaati taatee ana wajjin nyaattee dhugdu taatee hiriyaa waa hunda qubeettu taatee maal gochuudha deebisanii nama duuba deebi'anii toonii ijaarsa namaa faana haasa'uun haani maal ta'uu keeti qoyati haa. Inni immoo akkasuma beektaa ani jechuun dhiira hojiillee akkan haasofna amala kiyya hin beekta waan beektu tokkoffaa jechuudha.
jechuun mucaan bakka yaamsira sakkam jedheestiin bakka si jaaladhe manaaman hanniyyaan jedha bargalgala maraa bakka garaana raasee bakka garaana raasee Ay duba si illee garaa siraasa akkasii jedhee duba ati lakkoofsa isaa eessa fidde silkii kiyya keessa baaste moo eessumaa fidde lakkoofsa isaa eessa fiddee dubbiste qoyate duuba ay ani lakkoofsa isaa beekta yeroo baay'ee loonaa biratti waliin haasoftanii mucaan immoo sagaleen isaa baay'ee namatti tola beekta. haya akkasitti yaa lakkoofsa amma sitti himuu hin danda'u yeroo fi ayee hundaafuu yoo guyyaa dhumaatiif jechuudha inni akkasnaan jennaan ani bakka gammadu moo gaddure akkamtu natti akka dhagaye akkam jedhee akkasitti immoo giraan aggaaba'e bakka akkam jedhee siin jedhu mucaan immoo keessa namaa siin jedhu das nama jedha jettee yaadda. dhaggeeffadhu jaarsa namaatiin das nama jedhan jedheen deebite ammallee hamaanan dubbisuu silaa hamaanan dubbisuuf kaasan hamaanan dubbisanii deemu duuba atiin tun duran wajjin haasaa turtanii jaalala wal qabsiistan moo maal jechuudha deebisanii akkana jechuudha anifate akkana wal goona hani anifate akkana wal goona hiriyaan akkana wal gooti nuti akkana wal goona homatii miti atis innis bilookiidhaan kana booda waluu nagaru jechuun sitti maa dhageeffadhu kaa bilookii maaliif nagoota mi dhageeffadhu kaa sitti maa waan inni naan jedhe jechuudhaan jechuun hin jaaladha mucaa kanaafuu waan inni naan jedhe sitti maa bilookiidhaan godhin kaa'atu haa bilooki maaliif asin godhe jaaladhu kaa dhaqi jaaladhu duuba maal si godha reen hay eegana wajjin nyaatee kan na nyaatu ta'e duuba maal si godha dhaqi haa bira hay jechuun mucaa hin beeytamire amma siras jechuudhaan akkasitti haasa'u mucaa sagaleen isaa das nama jedha waa hundi isaa das nama jedhaan immoo haanneen jechuudha dhiira hojii akka haasofne hin beektu mucaa kana garuu baqa ajaa'ibatti baqa keessa namaa siin jedha. Hani duuba amma irra deebitee mucaan das nama jedhaa sagaleen akkasii sagaleen akkanaan jedhin kallas nu baa bakka adiisi hay. Haya amma duuba mucaa akkam goona ree mucaa akkam goona duuba ani naan akka haanneen dhiira akka hin faarsine ni beeytame mucaa yeroo jalqabaatee ni faarsa akkam godhu eddaaya. Duuba ani waan godhu si illee hin fedhu isallee hin fedhu eega isinumti ana duuba deebitanii ka akkana gootan ta'e eega hir'umti kan hiriyaa akkana gootu ta'eeti oomatii miti ani har'a soorus dhiirti guute alama addunyaa kanarra dhiirri guute haadha takka jala sagalee abbaa takka jala sagaliiti amboruu deebi'ee niin jaaladhaatu dhiirri guute eega siyoo akkana godhe eega atuu hiriyaa biyya taatee akkana taate dhaqi been siifaa jiru been angaraa siya qulqulluu waan jiruuf boruu sin dhabu waan ta'eef deemi siifaa jiru. Akkamitti akkana jetta mucaa waggaa meeqa waliin turte ati maaliif akkana jetta yaaki ani jechuun mucaan yaani namni hin beekta dhiirti takka jechuun shamara lama wal biratti yoo argite jette iji yookaan taallaaltii jechaan suuraa kiyya argee na jaalate mucaan ati akkam godhu addaa maaliif akkana naan jette. Haanni akkasii miti waggaa kanaas uumatu silkii isaa silkii kiyya keessa baasee deemeeti mucaa janeeti mucaa kana haasa'idha kana ta'e mucaan kaayyoo kanaa hin kaayyoo nama tokko arge tokkotti darboo kan tokko arge tokko fakkaachuu abadan hin qabu inni nan amanaa jechuudha keessa kooti waa hunda kooti inni amanaan hin beekallee jechuudha. Eega atumtu akkana goote eega atumti akkana goote na fakkaate akkana goote na duuba na basaasti oomatii miti. Mucaa waggaa tokko guutuu wajjin haasofne amma nikaa wal godhachuu jirra jenneeti haasaa turre baatii tokko guutuu erga nikaa godhachuudha kaane eega atoo akkana jette ta'e isin lachuu waliif ta'a oomatii miti angaraa qulqulluun jira waan ta'eef. Anillee duuba waggaa tokko bara waggaa tokko ati haasaa jirsa wajjin haasaa ture bara mucaa kana jechuudha akkamitti akkana jettaati mucaa jechuun hin beekte jechuudha naafati qaatoo waliin jirra ni beekta garuu. Mucaa kana akka wajjin haasaatu ani wallaalatti hin beeku gar mucaan jechuudha gaaf jalqabaati fanaafati mastaawashaa wal arginee suuraa wajji kaan irraa na jaalate jechuudha mucaan kun namna jaalattu akkamittiin ofirraa fageessa duuba. Haanni waan asiin jedhu taska mucaan kun si fedha ati mucaa kana ni feeta. Ani mucaa duuba mucaan hin beekte jechuudha mucaan bareedinni isaa sagaleen isaa keessaa nama akkanatti baqa akkam jedhee si ibsu. Haya, mucaa jajaan oliin ka duuba anatirra beeka sii miti kanarra beeku mucaa jajaan oliiniiti atillee innillee deema narraa isin fedhu. Jechuun ama guyyaa dhumaatiif sitti bilbilaa jira bilookiin an godhin guyyaa dhumaatiif sitti bilbilaa jira bara. Kana booda
سنبر بعد أنا مثلا تفودي ما قرر دلقاتي ما تيجي أنا رادي متأكد ده ودي شو جنا فاهم سنو Frankie taate Frankie dan deemi Frankie da hani tu birat lali Frankie bande akkamitti lolti أبو وان إنتان الناس إنك وان إنتان إنت ما جت شو رهاني يا رب أبو كنت كمان نسيك بس ما جت شو ركنا يجتو Frankie taate jirta Frankie taate jirta wallahi dhiifama naan jedhi kaayishri هاني ما جت شو ركوا يكنا قلت أنا برانكين قلنا هاني بليز فيديو أنا ورابك يوتيوب رت قديش أنا والله أنا شيء ولا أنا شيء ولا برانك كلام مغني هاني ما جت شو كده laala ana bicha miti godanyiti teenyas mana jirti isi wad Frankie wa si goone Frankie da wadde Frankie da dhiifama naan jedhi ka na YouTube irratti gadhiisu ma gadhiisa waan ta'eef badde ka badde akkanuma re Frankie si godhadhe bar dhiifama guddaa shi maal Frankie na goota Frankie waan akkanaan nama godhani nama jaalatan nama itti dhiyaatan tokko akkanatti nama jaalatan nama addaan baasuu jechuudha moo Frankie nama gochuu maal anni YouTube irratti viidiyoo kana post godhan anaaf si wallaba isa dhuma badde dhiifama jedhiin kauna amma hordoftoota YouTube kiyyaatiin illee dhiifama jedhiini yaani dhiifama naa godhi please hordoftoota kiyya duratti dhiifama naa godhi badde dhiifama naa godhi kana jeequ si dhiifama si godha jechuudha amma maal godhare ani jechuun Frankie si godhe ka geelaayiti yasi malee hin qabu dheetaniyyuu Frankie si godhadhe akkamitti gadi dhiisin naan jette badde dhiifama naan jedhi gaama jaruma duraatti dhiifama naan jedhi Hani duuba kana booda waan akkanaa sitti hin deebu kaayyoon akkanaa sitti hin deebu Frankie akkanaa sitti hin deebu wallahi ho billahi naasuna ni neefi yaada nan daqiiqa mee keessatti ana hobbii ka waan ta'e waan akkanaa sinawwaata dhugaatiin fedha eeshi baqa maachitti hin deebi'u galatoomii Frankie taatee jirta haniitu birratti daawwadhu ayyee egaa goote wanti siin jedhu takka hin jiru garuu galatoomii ayyee ciao guyyaa gaarii si haa ta'u Frankie sirraa hojjetadhe ciao ciao ani kan Frankie irraa hojjetadhee jira asumaan immoo tiyyisiis barumsa irraa fudhadhaa jaalallee goodanyaan fakkeenya fanaafshiin goodanyaadha jala deebi'ee mootu yoo hiriyaa isiititti haasa'u aarii akkamii keessa gala yaada jechuudha viidiyoo sheerii godhaa laayikii godhaa Frankie biraatiin haa godhetti deebi'utti I love you bye bye